Inni lammaffaadha eenyu? Awurooppaadha. Awurooppaan amantii musliimaa humnaan seenu. Laa nagayaan wal cabsanii seenu. Namni Awurooppaa amantii naqe bara 92ffaa. Hijiraarraa bara 92ffaa namni amantii musliimaa ganda Awurooppaa kana safara kana naqe Muusaa Muusaa ibn Nusayri jedhanii. Muusaa ibn Nusayri jedhanii Muusaa Nusayri. Nusayri kanallee kan hojii malee Muustafaa waan waan dhibu. Awurooppaa Chaayinaa kan naqe Quteybaa Muslimii. Awurooppaa kan naqe immoo amantii musliimaa Muusaa ilma Nusayri kanaan dhaqee jechuudha. Waalaikum salaam. Egarii? Seeraan gam tokko dabre gam tokko dafaa gatattaadha qabadha. Muusaa Nusayri Nusayri. Asii dafa asii asii gaa. Muusaa ibn Nusayr Nusayri yaa Muusaa Nusayri. Amantii Muslimaa Chaayinaa seenuun bara 96 yoo ta'u Awurooppaa seenuun bara 92. Xiqqoo tanaa dura seenu. 92 92. Xiqqisuma dura jirti. Nama afur dura jirti. Hanga adda dhaabbate. Namni amantii muslimaa Awurooppaa kana dhaqe immoo Muusaa ibn Nusayri. Namni kun qaamni irru miila tokko qabu. Waan nama ajaa'ibsiisu. Nama miilli irruu nama qaama irruu seeraa galmeessa gaaf duraa. Ha qaamni gurguttatee kanatti nuti borcee hunda baafne kun waan akka hin galmeessinu qoy. Wanni nuyi kaan jirtu bara. Maaliif bakka irraa kaane bakka itti deemnu seeraan ibsataa hin jiru. Kaan salaata irraa jammara, diin islaamaa kaan soomana irraa jammara, kaan hajjii irraa jammara. Akkanatti amantii kana dhufne waan ta'eef. Muusaa ibn Nusayri kun mootummaa walii dura ta'e. Inni Moorookoodha bulcha. Magaaribaa jedha afaan Arabaatti Moorokoon. Muusaan kun. Muusaan kun. Muusaan Nusayri kun Moorokoodha. Morookoo. Moorokoo bulcha. Moorokoon Aljeeriyaadhaan gara bishaaniitti wal daangeessi. Osoo achi bulchu jiruuti Aqsaa Magaaribaa jedhanii jira. Xarafa biyyattii Awurooppaa walitti dhiyaatu. Bakka san gabra isaa ka bilisa tokkoof kannee bulchi kee nan gasan. Gabrichi santu bulcha. Odoo muslimni kanuma ibaadaa godhuuti Awurooppoonni kun Xaaliyaanonni dhufee muslima salaata jiru fixe. Muslima salaata jiru bakka fixan. Xaaliyaan akka fixe. Xaaliyaan araba koloneeffataa jirti duraan. Asirraa kaafamee Khaalid Waliidii dur kaase. Ammoo xarafa Moorookoo jirti. Achirraani muslima muslima kana dhooyti. Muusaa Nusayrii kun magaaribaa isaa bulcha waan ta'eef miira isaan qabu. Ammoo wanni inni Rabbi biraa qabu onnee bareedduu qaba. Goota, aalim. Ilmaan isaa takkaa warra isaa, ilmoo isaa, rahima isaa guutuu waan qabu jihaada barsiisa. Asuma keessa barumsa isaa fixanii jedhu rahimni isaa tokko gandatti hidhama. Namni kun yoo asitti dhume nama sanyiin ceetu namtichi kun. Musaan Musayrii kun. Ilmoo tadhalullee jihaadu keessa dhala. Haadha manaaf jedhaa namni miila hin qabu. Waan nama ajaa'ibsiisu. Daa'ima yoo mana dhiise akkanatti guddisuun beekaa ija. An fidaa eegaan bahe manatti hin deebi'u. Hangaan hokkola kiyya kanaan akka namtichi inni qooqal. Sahabaa Rasuul keessaa namni inni qooqal jedhamu. Yaa Rabbi aduun tun natti hin seenin miila kiyya kan inni hokkoluu hangaa nyaata keessa dhaabbadhu jee kakateeti akkasuma jala seenee jedhan guyyaa san du'ee. Nabii sallallahu alaihi wasallam arkee maal jee? Wallaahi ibni qooqal jannata keessa akkana fiiguun arge miila rabbitti deebisee jira. Seenaa wanti sadii galmeessuun qaba jedhe miilaan dhabee kanaa wajjinan. Namtichi kun ulee utaala bara. Ajajaa waraana Islaamaa Moorookoo bulchaa bulchaan ajajaadhaan. Naaf ammoo eerru qaamni kun. Maatii godhatee jira. Waan nama ajaa'ibsiisu namtichi kun dalage. Bakka nuti kun qoryii takka tattaa'u jirraani jennaa wallaahi. Naafichi kun waan dalage. Hayyee Muusaa. Jarrichi irraa as deemee islaama fide. Jarrichi irraa as deemee islaama fide. Yaa jara dhaje. Rabbiin akki jedhe Quraana keessatti nama tokko hanga inni tuquu hin tuqin gisee inni si tuqe irraa dhoorki jedhe. Miilli takkitti diituun ni geessiif jara kana. Imaana qaba qabu wajji. Takka qabuu biyya takkittiin tun ganda Awurooppaatiin ni geessi jedhu. Akkuma jeesan isbiin asbaanii arabni yoo ta'an miila lakkisanii fuudhe miila lakkisanii suuf Ispeen. isbeene miila lakkisan Andalus jaa arabni tokkichi waan fudhatee rabbii isaa qabatee itti seene. Jechi kuni hoggaa dhaqe biyya san dhaqu laalee jarane je biyyi tun biyya dhaqan irraan gallee je. Akkasin ni adhaa jee nama guutuudhaan. Marhaban jedhin ni adhaa. Yasbiin tana gideen ibseenu deeman yaa rabbi je. Nuti miidhamneeti malee roorrisuufi miti. Muslimni nan harkaa qabu kun ammoo muslima ganda Awurooppaatiin wal madaaluu miti. Hanquma kana naa beeki yaa Rabbii kiyya. Hanga kun teesse maal? Hoggaa lolli maate walirra oolee walirra bulee guyyaa lammaffaa islaamni dheessee yaa Rabbi. Islaamni dhumee wal awwaalachuu dadhabee iddoo jirurraa utaale. Isa bichaa dura ta'a. Isa jaartii isaa ilmaan isaa ka guddisu jiru rahima isaa qofa. Hanqina bichaan dura ta'a. Miila tokkicha kiyyaa gaaf deer duraanuu. Ciqilfatee kan miila naafa san gubbatti. Rabbi jeen. Waraanni dhufe kun hundinuu ilmaan mana dhiisee warra mana dhiisee lubbuu takkitti hin dhufe jedhe. An Rabbi bar miila tokkichaan hin qabne ilmaan kiyya fuudheetiin as dhufe sanyii na ceesiftaa Rabbi jee. Dhiira duratti. Har'a gaafa ganda Awurooppaa duratti Muusaa Museeriitii cabe jedhan Islaamina duuba duraanuu naafa maa Awurooppaa qajeelchanii qaraa jedhe. Islaamina duuba. Maqaa kana Rabbi maqaan kun kiyyumaa jedhe. Naafaa cabsee kiyya malee. Egaa duraanuu naafa maa ergan Islaamina duubaan qaraa isin jedhama. Nama waa fakkeesseefi akka namni kitaaba irra kaa'u irratti hin godhin yaa Rabbi. Hip jedhu. Dhiirti duraan botaa gallatti Musaa Museerii miira isaa irra ciqilfatee sayfii isaa fudhatee ilmaan isaa gubbaa ciisa hulu. Kan gootaa naaftichi haati mana isaa gam tokko duudoo olii galanii. Yabbuu isin. Nuti ilmaan bicha warraami. Nuti warruma ciciisee mana iyyaasu bara. Waa takka faayidaa. Duuda wali galee jarri lamaan kun haadha manaatii wajjin rahima isaatii wajjin dhumnu bakka takka haanu bakka takka jedha. Maatiin isaan isaan jidduu jiru. Kanarra ciqilfatee egaa boo kanarra gaachana isaa kaayyatee harka kanaan irra qabee kanaan ciisee lola. Meeshaa irra deemtu kana. Aboo guyyaa namtichi miila qabne kun rabbi bira nu kaasaase akkam taana jee musliimni dheessee jecha. Namni amma sheene galkaa seetii fi cabsee namni farda ifii mogolee ciree fidaa ta'e kana dhugu. Achi jeche hoggaa asriin geessu ispiin fuudhan. Du'aayin nama guulaa bara. Eeqa miila isaa tokkichaa rabbi irra qabee bar niin fuudha yeer duraanuu abdii rabbi irraa qaba. Fuudhe moo fuudhe? Wayi sanyii ceesisee rabbi wayi ijaa isa qaba. Rabbiin baase. Har'a silaa gaafa san inni sirraa utaalees wahuma irraa haasa'u nurraa haasa'u nama jedhana isaaf jaartii isaatiif. Maal irraa haasa'u jirra amma? Seenaa gaarii. Wallaahi seenaa gaarii. Namni nuti barbaadu jiru dhalaa keessaa akkasii jira keenya dhuga dubbanna. Dhiira keessaa dhiira akkasii. Nuti sanii miti salaatuma subiitu guutuu dadhabnee bara nuti. Qaama guutuu qabaachuu kanaa wajjin egaa ol utaallee nama dhiituu dandeenya. Garuu ol kaanee salaatu nu jabaata. Carraa akka mudanne haa laallu seenaa irra taaf ilaallu. Hoggaa isbii cabsan maal baase namtichi kun maaddaa Nabi Suleymaan dur taarikaa awwaala waan daawwiidhaaf Awurooppaan qabu maaddaa Nabi Suleymaan baasee qabu. Ta maallaqa ziqayaa 100,000 tilmaamamtu maaddaa san baase. Isbiin keetiin Awurooppaatu harkaa qaba jedha maaddaa sun. Maaddaa Suleymaan jinniitti nyaachisu. San fuudhee kam naaftichi. Afat. Ayita abbaa keetu tun fuune. Maaddaa Nabi Suleymaan. Jinni itti nyaachisu buute. Okkotee 16 wajji. Okkotee tana yaa jara naan okkoteen tun na sodaachifte ji. Garuu hin dhiifnu haa bannuu iji waan okkotee keessa jirru laalla. Ni bane takka. Hin bannu haa urruu jee tanaatti dura. Bana waan nu mudatu hin beeknu waan ta'eef ee haa urruu jee. Wanni mudattu sun ammoo ana haa mudattu jee. Waraana haa mudatu dura. An duraanuu irruu deddeemtu kutus islaaman hir'isu. Sammuu rabbiin na kenne immoo hangaan jiru islaamaan fayyade. Kanaa achitti rakkoo tana naa itti aanu jette aanu ure. Turuuf gidee ija jinnuma baatu. Fooniirti barra waan biraa qabdi. Jinniin turuuf haa kam goota. Turuuf jennaan yaa nabiyyallahi akkana Suleymaan dubbate namtichi. Edaa namticha biyya fitinee Suleymaan okkotee. Haza ataa'una famnun أو أمسك oo amsik bigayri hisaab jeeni barra Suleymaan rabbi. Boohannaa rabbii sii kanne jinnis bulchisi hin jenne hafeete hidhaan ijeen ka biyya galaafan. Hafeete gallakkisi jeen rabbii. Kannaa ta'e alhamdulillah waan gosii. Anis kurlii walii waan Suleymaanii kan. Edaa warra biyyarraa dadhabee hanga addunyaan jirtu yeroo hidhamu qaba jee hidhe. Okkotee keessatti itti cufe. Kudha jahanuu idaa shayxaan 16 qabdi. Taphaaf ta'e. Tokkichi sodaatu kan addunyaa dur gargireessee suleen hidhe. Kam goota. Silaa gabbahee muummee kiyya kana fa'aa kam godha. Wallaahi horumaa ilma fiigu. Turuuf gisee je. Yaa nabiyyallaahi laa a'uudu ufsidu jedha filan. Suleymaani jira seeraa namtichi gaafa Suleymaan jiru hidhameemi. Yaa Nabiyallaahi Suleymaan laal badii ganaa lafa kee ittumaa hun deebu hidhaan tun maa gee jaa. Gamaa gamana lallaalee jee. Gamana lallaalee. Ha aangoon Suleymaan hin jirtuu qabne fayyumaan kakadhe. Jinnichi Allahu Akbar musulmi jechaan oo haadachii rimeera. Baga qaadachii fayyadu namtichi. Tokkicha bahee akka nu gurgureef jira wayya. Jaarsa guddaa wajji tokkicha tan awwaalaa jedhe. Okkotee baafne tana tana haa awwaalluu jedhe. Maaddaa namtichaa fuudhaadha. Suuriyaa haa galtu. Ni gaafa ammoo tana awwaalaa jedhe. Okkotee haqa. Aboo akkuma khayrii baafnetti sharrii futtu goonee islaamaan galaafannee kaane. Tokkichi bahee bahee uummata rasuula rabbi haa tiisu. Haqa hafa jalaa awwaalaa jedhe. Namni waa yaada. Silaa hanqa hafeen lallaallaa boy qallaa jaani jinnii qaluu dandeenye qilleensa onini harkaa yaati. Sayfiin gubbaa dhaabbadha uri yoo jeemma. Putuk gidee jee namtichi sayfii jee kuta qilleensa muruu dandeenya kutee. Galteef isas. Duraanuu ni awwaalamee aanbichi awwaalame. Aanbicharra yaannu awwaalate. Isa immoo aanbiyaa olii qabnu. Jechuudha. Dachisee lafa kaa dachii akkami ta'u deemu. Gamana laaleetuma gamana laalee ah aboo Suleymaan waan jiru qabdi. Mulkiin Suleymaan aangoon Suleymaan sin jirtu. Isumaa jedhee Allahu Akbar Islaamni jedha. Aboota biraa dhufe gidee jiru dachii. Dachisan seenee taa'a. Galagala meechiiraa ta'a. Feellaa hunda dhufee fa'i. Anaan ho'i. Anaan ho'i. Ee dhufaasiisa. Seenaan namtichi naaf nu kun galmeeyyu. Seenaa nuti bireeftu godhatan. Tanani muslimaa hundinuu bireeftu godhatu. Akkaataan islaamummaan Awurooppaa itti seene ispiritti godhamte akka namticha hundi kun yaadu. Achirraa qabdee hanga jaarraa dukkanaa bara dukkanaa jee Awurooppaan lakkaawwatu kana hundi islaamaa bulchu jira beeku. Wanni isaan ittiin qarooman islaamni osoo deemu sana deemuuti dilii namtichi chaayinaa jiru san dalage. Dilii namtichi chaayinaadha. Islaama wanni cabsuu dandeenyuun isaanii fi rabbii isaanii Dhabsiisuu. wal dhabsiisuudhaan islaama cabsuu dandeenya jee barchaayinichi. Muusaa ibn Nusayrii qabeenya guutuu fuudheen warqii inni Awurooppaa irraa miskiina isaan irraa tuula sana fuudhee miskiina Awurooppaa kana guutuu hire. Isintu duratti haqaa hojii. Gandi keessan karaa irraa qabee taa'u jira. Irraa hafteeti haraashii fe'ee haraashii irratti duubaan gaarigaa dalagee gaarigaa tanaa fe'ee Suuriyaa galcheerra. Ardiin Arabootaa san booda guddina eegalte. Namtichi kun miidhaga. Gizee galu daanyaan Islaamaa guddaan du'e walitti. Quteybaan gizee Chaayinaa irraa deemu daanyaan Islaamaa du'e. Aboo nuti immoo xoorataa bahuu qabna. Hajjiin dhaqee hajjii dhaqee achi du'e. Muusaan Museen. Quteybaan Muslim ammoo osoo karaa as deemuuti waraana irraa tokko kana finxiqee hattuun ajjeefte. Namoota ajjeese. Nama gaarii hin ajjeese. Jarri lamaan kan akkasitti dhabnee ture. Kun hajjii dhaqeetuma achi du'e. Kun ammoo nama ajjeese. Hajjii dhaqee achitti deemuu sana. Muusaa dha'e. Hajjii dhaqee hajjii du'e Muusaa. Haa ammoo osuma as deemuu namni ajjeese. Daanyaan achii du'e jennaan isa ajjeesan. Asuma keessa jira qaamni bareedaan ta'in jechuudha. Daanayoon jechuudha. Daanayoo santu ajjeese. San isaaniif rabbi isaan dhiisiifna. Jara lamaan akkana dhabne. Jara chaayinoota seenee fi chaayinoota amantii naqee fi Awurooppaadha. Hin laffaane jettanii ijoollee wanta beeksisoo tana kunoo. Laffaatiin sahaabaatis taabi'aatis atba'aatis. Akki namni itti diinii laffa'es akka kana. Kun duuti isaa addunyaa guutu muslima hunda irraa du'e jedhama malee amma kun taaziyaa nama hundaa jedhama malee taaziyaa warra tokko irraa du'e jedhama amma namni kun. Hin jedhamu warra. Akka kana ture. Maal seenaa kanarraa baran? Abdii murguu jedhan. Seenaa kanarraa maal baran? Namni laffa'e wayii numa ga'e. Jinni illee baqa. Eeysanii? Eega jinni illee haasawamtu jinni illee haa fe'amtu magaalaa teenya keessa. Jinni wala histii wala haasida rabbi nurra haa fe'u. Kaanis haa awwaalu akka Nabi Suleymaan. Kam guddina rabbi nu haa qabu. Kara diininis kara diinagdeetinis fufnee rabbi ol nu haa qabu. Fufnee ol nu haa qabu. Ifin tuffatin niyaa garuu niyaa bareeddu rabbi dhaquura nu caala jedhama. Niyaa bannee rabbi dhaquura. Dhageessanii boo? Wallaalaan akiraa deemuurra barannee yoo kafarree akiraa deemnurra wayya. Akkuma qixaanii nu gurgudatu. Namni hin taane hundi dhufee nurra dalaguurra barannee jijjiiruu yaadu otoo hin jijjiiramne duratti. Ati yoo nama diina tas hin jijjiirin nama karaa kallattii bira jijjiiru sitti daran. Mana keetitti haati barcaatti harawaachee si jijjiirtu sitti fida. Haati harawaachee mana nyaataa geessitee nyaachiftee achirraa harawaachee fiddee barcaa hojii goon harmaa si jijjiira. Qabeenya keetii. Ghayyir qabla an tughayyara jedhama. Osoo hin jijjiiramne jijjiiruuf yaadii jedha. Gara diinitti nama. Dhagani akkas wabillahi tawfiiq wassalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatuh.